jirtu hordoftoota koo nagaa qabdanii nagaa kooti isinin jedha har'a jechuudha akkaataa itti maqaa feesbuukii jijjiirratanan isinitti agarsiisa warroota hin beekne jechuudha gaaffiidha kanaaf immoo jechuudha wantoota warra hin beekneef immoo akka baratanii fi jechuudha warri beektanii beektu warra hin beekne garuu barsiisuun dirqama warra hin beekne gaaffii namaa deebisaniito jechuudha. Kana isinin jedha irra caalan keenya ni beektu irra caalan keessan jechuudha. Kanaaf maqaa fi akkaataa itti jijjiirratan isinitti agarsiisa agadhumaan hordofaa warroonni haaraa dhuftan subscribe naaf godhaa warroonni immoo naaf gootan geelatooma isinin jedha viidiyoo kun like godhaa maqaa fi jijjiirrachuuf Facebook keessanna isinitti agarsiisa. maqaa fi jijjiirrachuuf amma kan koo haala kanaan jira yeroo hamboo jedhee jira amma keessan immoo jechuudha warroonni jijjiirrachuu barbaadan kun sarara sadan tanarra tuqxu ergaachirra tuqxanii ol harkistanii jechuudha iddoo setting kan jedhu kanarra tuqxu kunoo isinitti mul'ata jedhee yaada. Ergaala kanaan tuqxanii settingii irra seentu settingii irra tuqxu jechuudha. Erga settingii irra tuqxanii iddoo kanarra personal and account information kan jedhu kanarra tuqxu. Kunoo iddoo kanatti name jedhee nuu fida jechuudha kan koo maqaan asitti nuu ba'ee jira asirra tuqnaa iddoo maqaa nu gaafatu kanarra. Iddoo kanarra tuqna ergaala kanaan nu fidee kunoo iddoo kanatti first name jedha middle name jedha name jedha kanaaf iddoo tokkoffaa kanarratti maqaa galchachuu yookiin maqaa itti jijjiirrachuu barbaanne san itti galchina jechuudha tokkoffaa kanarratti iddoo tokkoffaa irratti maqaa galchinu san galchina fakkeenyaaf anamma Booni yoon jedhe iddoo kanarratti immoo jechuudha Oromoo jechuun danda'a. Ergaala kanaan itti barreeffanne jechuudha maqaa amma akaakayyuutti hin gaafata garuu nuti maqaadhuma keenyaa fi maqaa abbaatti barreeffachuu dandeenya. Wanta itti jijjiirrachuu barbaadda sana itti barreeffachuu dandeessu jechuudha. Iddoo kanarratti kunoo asirra tuqnaa jechuudha. Reverse change kan jedhu kanarra change. Ergaala kanaan tuqnee iddoo kanatti paaswordii nu gaafata. Paaswordii keenya itti galchinaa jechuudha asirratti. Iddoo kanarratti paaswordii itti galchinaa. Asitti paaswordii keenya galchinaa jechuudha. Paaswordii Facebook keenya itti fayyadamaa jirru jechuudha. Amma ishee isinitti agarsiisaa kan koo jechuudha. Kunoo ergaala kanaan paaswordii keenya galchinee iddoo kanarratti tuqnaa jechuudha. Save kan jedhu kanarra tuqnaa. Kunoo jechuudha amma maqaan koo naaf jijjiiramee jira jechuudha. Kunoo iddoo kanarratti kunoo Boonii Oromoo kan jedhu keesseen isinitti agarsiisa. Kunoo amma maqaan koo inni sila yeroo hamboo jedhu Boonii Oromoo jedhee naaf jijjiiramee jira jechuudha. Haala kanaan jijjiirrachuu dandeessu isiniin jedha. Kana fakkaataa barnoonni aga viidiyoo biraa walitti deebinutti turtii gaarii qabaadha.